Warra karaa didellee marat tolchaa sinuufi. Warra duraan dagate tawbaa yaadachiisinuufi. Xiqqaa guddaan haa salaatu xaaharachiisinuufi. Qaceelloo teetiin Rabbii keenya qalbii jiisinuufi. Qaceelloo teetiin Rabbii keenya qalbii jiisinuufi. Rabbii guddaa ifaa qabsiisinuufi. Hijaabarraa kaasi khalqii ifa garsiisinuufi. Warra karaa didellee kara dachaasinuufi. Warra duraan dagates tawbaa yaadachiisinuufi. Xiqqaa guddaan haa salaatu xaaharachiisinuufi. Qaceelloo teetiin Rabbii keenya qalbii jiisinuufi. Qaceelloo teetiin Rabbii keenya qalbii jiisinuufi. Qaceelloo teetiin Rabbii keenya qalbii jiisinuufi. Qaceelloo isaatiin Rabbi qalbii isinii haa jiisu. Dhufaa'u Rabbi isinii haa jiisu. Asitti hamtuu isin dura haa jiisu. Warra boo milkiin gir itti jette Rabbi isin haa godhu. Kasin milkiin laa gir isinitti haa jettu. Kasin laal milkiin isini gir haa jettu. Warra milkiin Rabbi biraa gir itti jettu. Kan Rabbi isin haa godhu. Akkasii hamtuun isin garraan gir isinirra haa jettu. Kasin toltuun hoo itti gir jettu. Kasin gartee raamaan isin haa godhu. Kasin gartee warra raamaan akkas godhe Rabbi isin haa godhu. Akkasin naatun binneen karaan oolee kanaa ulaa dura numa dhadhaabbatti. Naatun binneen ulaa isin dura haa dhadhaabbatti. Kasin gartee warra makiinaa ulaa dura dhadhaabbatti. Mana gartee makiinaa ulaa duraan qabne isinirraa haa diigu. Mana makiinaa ulaa duraa asalitti hin katabiniin san isinirraa haa diigu. Mana makiinaa moodeela ulaa duraa qabu. Mana garii ka asarumatti Rabbiin katabiniifii jira. San isinirraa haa diigu. Mana gartee ka. Akkasii Oromoo qofaatu mana zalaalam jee ijaarrata malee ormi nuti huccuu qofa si dura haa fixu jenna. Waan biraan jennuun baana. Mannilleen qabu nu dura haa fixu jeniin baana. Manallee isin dura haa fixu. Mana isin dura haa fixu. Nuti goddaamaaf bar mana wanda jenna amma Dubaayii fi maarratti mana fooqii dhibbaaf wayii kana mana fooqii 20 30 kana bara amma 20 taanaan ijoollee irra jigaa. Mazagaajaan sin dhiisuun baana. Mazagaajaan sin dhiisu hoggasan diigaan baana. Ijoollee irra jiga jenne keenya kafaxaa jala kaanu takkaa ijoollee irra jigee. Miskiinummaa bakka sifa. Achitti hoo dhugaaf fooqii Addis Ababaa keessattuu hin ijaaramini Dubaayitti amma 20 hogga geeyyi. Diiganiin baana. Akkana jennaan gurbaan tokko noolee tana gurbaan akkana jee wallaahi wallaahi Adam wahumaan ija tiyyaan an arge. Wallaahi bar sanuma himuu jirtaa jeen baana gurbaan. Wanni isaan irraa baafatan daawwitii qofa. Irraa baasanii sibiilli qaama keessaallee wanna waan itti afuufanii jira. Fiif itti godhaniitu meeqa gubbaatti afuufan. Daaraan siilleen karaa gurraacha irratti asin bahu jee. Akkasuma gattee isi. Akkasin maaltu akkas godha? Maallaqa duubaan as deemuutu na duraa hiiki. Na duraa hiiki moodeelaan jaara. Na duraa hiiki jee fooqii dhiiba ijoollee irra jiisaan baane. Isaan dhiibaa beeyte. Nuti maallaqa kamtu nu duuba as dhiibaa himanii nurra jiga maree. Akkasitti maallaqa hudduu duuba as deemuutu akkasin mana namarra diigaan baane. Akkasin nuti manaa'u makiinaas takkaa nu duraa fixu hin jenne. Manaas takkaa nu duraa fixu hin jenneen baane. Haabbu meeqatti ka ilma keessa fuusifnu ilmi ilmaallee keessa fuudhuu barbaannaan baane. Maamaan nuun ga'e mana biyya ijaarre diinee san ka bulkeessaa ijaaru san diineen maas ka armaataadha ijaaru san diineen maas ka fooqii ijaaru. Kalaas akkana malee maallaqa goddaa maasumaa teessee diiggaa manaatu dargiin haa galatoomtu isiin nu barsiise. Manuma gartee ka abbaan kee ijaare irraa diigdee ka biraa ijaaru. Maali mana amata meeqa ijaarame keessa taa'uun mana gartee Rabbii rizqiin kasabiniin fa'a. Sanfaa keessa teessaan baan. Sanfirraa diigdanii mana makiinaa ulaa duraa Rabbi katabee fi jiru. San Rabbi isin haa jaaru. Warra jaaru isin haa godhu. Kaleessa warra jaaru. Mannummaan makiinaa Rabbiin hin katabiniif. Ka fuula ol garagalee jiru taatu. Ka gaggaragaluu makiinaa qaba yoo jee gaggaragalchee isin haa dhabu. San duratti ulaa katabneef yoo jee kama filaana laalan inni namaa kennan himire. Filaanni isaa akkamii ka'ee jedhanii laalan karam garagalaa. Baa garagalamoo. Dhiha garagalaa bar filaana duraan kaasee jiraan warri samii. Yoo ati kara isaan gartee filaana irraa hin qabne kaafte ka mana jaarte. Khalaas makiinaan teessis achuma dulloomti malee namni wanna godhu. Hin jiruun baana ka mana gamas garagalu makiinaan qabu kaasun. Mana gamana garagalu qabami. Warra bilaana makiinaa irra ijaare rabbi isin haa godhu. Warra bilaana san irra ijaare. Asin milkaa'u isin haa godhu. Alsaa isaa duraa isin haa baasu. Jaalalaan isin haa badhaasu. Dooluu dooluu har'a namaa miti yaaboo mawlaan guuza isinii haa oolu. Adduma deemtanittu milkii isin haa sooru. Dooluu dooluu har'a namaa miti yaaboo mawlaan guuza isinii haa oolu. Adduma deemtanittu milkii isin haa sooru. Adduma deemtanittu iimaan isin haa sooru. Adduma deemtanittu milkii isin haa sooru. Adduma deemtanittu ilmii isin haa sooru. Adduma deemtanittu jaalala isin haa sooru. Adduma deemtanittu rizqii isin haa sooru. Adduma deemtanittu jaalallee isin haa sooru. Warra raamaan kan soora gartee gaarii kenneef isin haa godhu. Rabbii bushraa walloo Mawlaa bushraa walloo yaa Rabbi guutii fi muraada jaalalloo keeysa isin haa kaayuu jeeraa Rabbii bal'oo keeysa isin haa kaayuu jeeraa Rabbii bal'oo Rabbii bushraa walloo Mawlaa bushraa walloo yaa Rabbi guutii fi muraada jaalalloo keeysa isin haa kaayuu jeeraa Rabbii bal'oo o deeraa isaa bal'oo keessa isin haa kaayu warra deeraa isaa bal'oo keessa kaa'e Rabbi isin haa kaayu kasit deeraa isaa bal'oo keessa isin kaa'e ta'eega keessa ol seenan keessaan ba'an san keessa Rabbi isin haa kaayu takka takkaan naa kennita walirra naan teeysu hiraata naa kennitu laaqana naan geeysu yaa Mawlaa nuu kennitan nuufi rahima koo mara waliin geeysu yaa Mawlaa nuu kennitan nuufi rahima koo mara waliin geeysu kota isinii rahima waliin geeysu san diphiisi jib godhee Rabbi isinii haa kennu kasi gartee shamarraniifis haawwaniifis haayyotaafis abbootaafis qubaafuu gartee Rabbi kenne warra raamaan akkasin milkeesse Rabbi isin haa godhu isaan nama milkeesse Rabbi isin haa milkeesse isinii haa qindeesse Rabbi mijjaa nu tolchi raamaanoo mijjaa nu tolchi warra wajji teenyu maraa milkiidhaan addaan nu galchi Rabbi mijjaa nu tolchi raamaanoo mijjaa nu tolchi warra wajji teenyu maraa milkiidhaan addaan nu galchi Rabbi mijjaa nu tolchi raamaanoo mijjaa nu tolchi warra wajji teenyu maraa milkiidhaan addaan nu galchi boo milkii gama isaati akkatti nama milkeessu beeku milkii warra gale isin haa godhu warra milkiin gale boo keessa waatti fudhattanillee isinitti haa godhu nama kana teeraa fi marxoon magaalaa jimaa dhaqe isin hin godhin nama gartee keessatti qabu bakkatti fudhatu qabu san Rabbi isin haa godhu kasiif duratti isin haa qabu kasi warra asirraa gartee nama gudda je'ee yoo dur ijoollee taatan nama gudda je'ee Rabbi isin haa katabu nimoorii gartee marmaa xiqqoo moobaayil keessa guuran tanaami nimoorii guddoo tawaa cufa gartee waan alama kanaa fuutu tanama guddaa keessa kaa'e sanuma isin keessa kaa'ee isin haa guddisu kasi saniin isin haa guddisu kasi gartee gaa bakka Rabbi kadhaan itti toltu malee isin hin teessin nama Rabbi kadhaan wajji toltu sanii wajji malee isin hin teessin akkasi gartee gaa kaadhimaa keessan illee hin godhin warra raamaan akkasi milkeessin isin haa godhu hafti nama Rabbi kadhaa gatteessee nama Rabbi kadhaa bakka Rabbi kadhaan itti hin taane san taa'uutu fafa hin baanu nama Rabbi kadhaa waan isiin taate hin beekne hojii taa'uun fafti lama daasanii hin baanu nama hojii kadhaan taane bakkatti kadhaan taane bakka sanitti isin hin fafeessini bootaa Rabbi kadhaan itti taatu lafa gartee lafee qabdu nama lafee qabu ka gartee maalummaa Rabbii beeku ka dubbii Rabbii beeku sanii wajjii warra akkasitti taa'u isinumaafuu hin mijjeessin ka biraatii hojii taa'uu ka warra gartee raamaan hin mijjeessine akkasitti gartee bakkuma itti. Kadhatan horan. Kadhatan harkatan cabsaami irra teeysan tan. Ebar kadhaami. Cabsumatti isin haa milkeessu. Teeysan tan ilaala irra namni cabsaa dhaqe intala guyyuma san hin galuuni. Arra cabsumu. Warra raamaanii dhaqa. San rabbi isin haa godhu. Kasi isaan nama milkeessa isin haa milkeessu. Kasin milkii mana lamaanii nuti harka raamaan jala qabne. Eega raamaan kadhattan nama isin hin kadhachiisin. Eega raamaanii himattan namatti isin himachiisin. Warra raamaan isaatti himatu. Hawlaa raamaan duraan deemu. San rabbi isin haa godhu. Kasi gartee raamaan irraa hadoodeef. San rabbi isin haa godhu. Akkasi gartee hormaanni keessan. Kadhaa kadhattan. Baankii raamaanii qaban beekaa malee hin taanetti lakkaa'ina baankiidha cheekaanii fudhatanii. Akka maallaqa baankiiti. Duruu rabxaan achi kaa'amtee jirti cheekuma qofa fudhatanii deeman. Adadatti haajamteen baankii isaatii baafatti. Warra achii baafate san isin haa godhu. Akkasi gartee warra baankii isaatii. Akkasi baafate isin haa godhu. Akkasi san isin haa milkeessu. San isin haa milkeessu. Akkasi warra raamaan akkasi milkeessu isin haa godhu. Akkasi gizee gartee namni dhufu dhuftani. Akkasi qaallichi baree wanna jeejani akkasi badaaja bakka dhayxanillee dhayxan. Afaan keessan dhara isin haa dhooku. Akkasi qaallichi rabbi kadhataati warra muummee soolee jedhanii qaallichi jira. Sagantaan wadaaja nu yaamne. Boru goone jettanii maal godhan isaan kalee godhanii mi. Inni har'a godhan jee dhufe yogga dhufanuu wadaanyi ka'ee mi. Akkasi yaaboo maaliif duba kalee na yaaminaa jeeni. Boo nuti konoo sangaa kalee ciqqalle. Gaddeemi baala san keessa laalladhu kwa. Jaaniin hin baan. Anjama bara baala galtee dibicha keessa qalan. Akkasi baala ka akkana gaddaan godhu kwa. Rabbi yoo fedhe marsa foonuma hin jirre Jibriil hin geessi jaaniin baan. Akkasi geessisni kun hogga baala irraa achi haadhu kwa tafti gudduu duubaa tun takka guutuun ta dibichaa jalan teessuu hin baan. Akkasi gurbaan dardaraa tokko dhufee ka. Akkasi ibidda lafa shidee akkanumatti ibiddarra qabee hin baan akka duraa lafaan hin tuqin irra gara gaggalchee ka wanti nu ulfaattiimi. Akkasi irra qabee guwaatee akkasi kenneefi harkatti goolleesseefi ka. Warri muummee soolee allaattii waan marree walleen qalma irraa oole. Warri muummee soolee allaattii waan marree walleen qalma irraa oole. Daaraan illee narraan tuyne yaaboo harkuma naatti goole. Rabbi si haa kennu yaaboo tan qaadhimaan kadhatee firraa irraa oole. Rabbi si haa kennu yaaboo tan qaadhimaan kadhatee firraa irraa oole. Akkasi gurbaa harka daaraan narraan tuyne harkuma naatti goole ishee jechuu bara. Dadhabeellee daaraan lafaan hin tuyne jechuu narraa. Akkasuma bara harka isaa irra naa bilcheesse jechuudha. Akkasi gurbaa akkasi namaa goolle. Tan qaadhimaan kadhatee ka si dura bilcheesse irraa oole. San si haa kennu jeen hin baane. Etan ittiin bilchaan. Akkasi rizqiis ta bilchaattee gartee ka wayii deemuuf irraa oole. Qaama rabbi isin haa milkeessu. Isin haa milkeessu. Warra akkasi laaftutti afataa foon illee barbaaddu. Inni allaatti samii keessa barbaadeen baana warri muummee soolee waaqa kan jee karaa san. Allaattii dhagarree dhiiroo irraa oolanii jeen baan. Akkasitti irraa oolanii isin dura fixanillee ka. Akkasii afaan keessan dhara isin dhorke. Baaluma keessa baalli isinitti haa kaa'u. Baddannoon diillalla keessa buluun taatu. Baddannoon diillalla keessa buluun taatu. Kaadhimaan ijoollee teenyaa nama biraan taatu. Eebaltiin du'aayii warra rabbii wayita biiftuun baatu. Eebaltiin du'aayii warra rabbii wayita biiftuun baatu. Kasi biiftuma baatu walitti. Fot isin haa godhu. Eessanumaan gartee milkii walitti. Fot isin haa godhu. Egaa gartee rizqiin isinii qaadhime. Nama biraan taatu. Kasi gartee kana. Akkasi gartee teessan nama biraan taatu. Warra moolaan akkasi gartee milkeessa isin haa godhu. Quuqaa isin irraa buqqaasu. Namarraa buqqaasu isa. Yoo du'aa'ii namaa qeebalu. Isin haa qeebalu. Akkasi isaan namaa qeebala rabbi isin haa qeebalu. Muraada keessan isinii haa guutu. Muraada namaa guutu. Isarra isinii keenye. Isarra isinii hirkifne. Akkasi warra raamaan akkasi milkeessa isin haa godhu. Yaa Rabbi koona jalaan didiniinaa dhagayi. Alanna lakkisinii deeruma teetiin dhagayi. Yaa Rabbi koona jalaan didiniinaa dhagayi. Alanna lakkisinii deeruma teetiin dhagayi. Yaa Mawlaa koo na jalaan didinii na dhagayi. Alan na lakkisinii deeruma teetiin na gayi. Yaa Mawlaa koo na jalaan didinii na dhagayi. Alan na lakkisinii deeruma teetiin na gayi. Odeeraa isaatiin isin haa ga'u. Alatti isin lakkisinii. Warra deeraa isaatiin Rabbi ga'e Rabbi isin haa ga'u. Koolittiin jira jabduu, koolittiin jira jabduu. Abshir naan ji'a Rabbii kiyyan dhabduu. Koolittiin jira jabduu, koolittiin jira jabduu. Abshir naan ji'a Rabbii kiyyan dhabduu. Koolittiin jira jabduu, koolittiin jira jabduu. Abshir naan ji'i yaa Rabbii kiyyan dhabduu. Koolittiin jira jabduu, koolittiin jira jabduu. Abshir naan ji'i yaa Rabbii kiyyan dhabduu. Oo abshiiriin dhabdan Rabbi siin haa jiru. Ee abshiiriin gartee shiiraa isaa keessa jiraatu siin haa godhu. Shiiraa jannataa, shiiraa addunyaa, ta aakhiraa, ta firdawsii, ta jaalalaa, ta ilmiidha, ta gartee ilmiidha, ta gartee rizqiidha, ta quraanaa, ta hadiisa, ka san keessa gartee Rabbi sin haa kaasu, san keessa Rabbi sin haa kaasu, warra iristii san dhaalchise Rabbi sin haa godhu, warra san kasaareef Rabbi sin haa godhu, kasaaraa duraa Rabbi sin haa baasu. Rabbii guddaa nuu dhaabi kee jaldhaaba, nun dhaabinii fuulli namaa azaaba. Yaa Rabbi nuu kennime teetan qabne hisaaba. Rabbii jabaa nuu dhaabi kee jaldhaaba, nun dhaabinii fuulli namaa azaaba. Yaa Rabbi nuu kennime teetan qabne hisaaba. Rabbii jabaa nuu dhaabi kee jaldhaaba, nun dhaabinii fuulli namaa azaaba. Yaa Rabbi nuu kennime teetan qabne hisaaba. Rabbii jabaa nuu dhaabi kee jaldhaaba, nun dhaabinii fuulli namaa azaaba. Yaa Rabbi nuu kennime teetan qabne hisaaba. Boota hisaaba hin qabne isinii haa kennu. Yaa boota hisaaba hin qabne isinii haa kennu. Yaa Rabbi naa oli guuzaan si kadhe. Yaa Rabbi naa oli guuzaan si kadhe. Na qabbaneessi gubadhee belbelee. Jeen dhabu wallaahi siin kakadhe. Achuman naa muri duruun qabadhe. Waa akka namaa kana waanan tuffattu hubadhe. Yaa Mawlaanaa ooli guuzaan si kadhe. Na qabbaneessi gubadhee belbelee. Jeen dhabu wallaahi siin kakadhe. Finfinneen nuu muri duruun qabadhe. Waa akka namaa kana waanan tuffattu hubadhe. Yaa Mawlaanuu ooli guuzaan si kadhe. Na qabbaneessi gubadhee belbelee. Jeen dhabu wallaahi siin kakadhe. Finfinneen nuu muri duruun qabadhe. Waa akka namaa kana waanan tuffattu hubadhe. Waa akka namaa kana waanan tuffattu hubadhe. Aboo Finfinneetti isin haa muru. Magaalaa guddoon Rabbi isin haa muru. Magaalaa xixiqqoo keessaa mi gandaa kaabaa kanaa mi gartee Finfinnee Rabbi isin haa muru. Aboo Finfinnee irraa Makkatti isin haa muru. Makka irraa Madiinatti isin haa muru. Lafa ulfaattuu lafa kabajamtuu ta gatii qabdu Rabbi isin haa muru. Kasi bakka gatii qabduu bootaa isin haa qabu. Kasi fedhum wal dara maaramirraa namaa fuudha. Gartee gaa'ela maaramirraa namaa fuudha. Warra raamaan akkasii bootaa raasaa gartee Finfinneetii kenneef Rabbi isin haa qabu. Magaalaa gurguddoo cufa keessaa gartee bootaa isin haa qabu. Akkamittiin hin jirtu Rabbi bira. Tanaaniin harkadhaan hin jirtu. Rabbi ooyiruu tanan naa kadhu hin jedhaniin kadhatan. Dukkaana kanan naa kadhu hin jedhaniin. Namni durjii dhawatanii meeshaatti naa guuti jedhanii garsiifatan nama malee. Rabbi dirree adii dhagaa calalaqaa irra teessee sun miliyoona gandaa dhalu san naa dhalchiisuu jettee dirree adii teessee irra kadhattee sii kennuun Rabbi Rabbi ta'uu beekti. Lafa dirree adii teessee kadhaa Rabbi saniin beekte dukkaanatti warra wanni jee gartee kajeellaa. Dachii erbee tanarra taa'uumi. Raaree Rabbi ichi niyatee kakatu. Kadhatu. Kan harkatu gartee Rabbi isin haa godhu. Kasi warra san harkate Rabbi nu haa godhu. Nu karaa badee nu dhiisi. Mee tawbaa nu yaadachiisi. Goggoynee keessa nu jiisi. Nu karaa badee nu dhiisi. Mee tawbaa nu yaadachiisi. Goggoynee keessa nu jiisi. Nu karaa badee nu dhiisi. Mee tawbaa nu yaadachiisi. Goggoynee keessa nu jiisi. Nu karaa badee nu dhiisi. Mee tawbaa nu yaadachiisi. Goggoynee keessa nu jiisi. Nu karaa badee nu dhiisi. Mee tawbaa nu yaadachiisi. Goggoynee keessa nu jiisi. Nu karaa badee nu dhiisi. Mee tawbaa nu yaadachiisi. Goggoynee keessa nu jiisi. Nu karaa badee nu dhiisi. Mee tawbaa nu yaadachiisi. Goggoynee keessa nu jiisi. Mee tawbaa nu yaadachiisi. Goggoynee qalbii nu jiisi. Mee tawbaa nu yaadachiisi. Goggoynee qalbii nu jiisi. Bahariis barraa godhii, barraas taakkuu nu godhii. Husnal khaatimaa teenya tagalaa. Yaa Rabbi shaadaa godhii. Bahariis barraa godhii, barraas taakkuu nu godhii. Husnal khaatimaa teenya tagalaa. Yaa Rabbi shaadaa godhii. Bahariis barraa godhii, barraas taakkuu nu godhii. Husnal khaatimaa teenya tagalaa. Yaa Rabbi shaadaa godhii. Bahariis barraa godhii, barraas taakkuu nu godhii. Husnal khaatimaa teenya tagalaa. Yaa Rabbi shaadaa godhii. Bahariis barraa godhii, barraas taakkuu nu godhii. Husnal khaatimaa teenya tagalaa. Yaa Rabbi shaadaa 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 godhii. Warra shaadaan gartee khaatimaa tolchiteef Rabbi nu haa godhu. Kalimaan isaanii tarraa boodaa shaadaa taateef Rabbi nu haa godhu. Warra kalimaan isaanii ta boodaa shaadaa taateef Rabbi nu haa godhu. Warra Rahmaan qabsiise Rabbi nu haa godhu. Warra Rahmaan kalimaan isaanii tarraa boodaa kalimatan xayyibaa taateef nu haa godhu. Kalimatan xayyibaan Rabbi isin haa milkeessu. Kalimatan xayyibaan miraasa isinii haa taatu. Kalimatan xayyibaan soora isinii haa taatu. Kalimatan xayyibaan dhiiga isin haa tolchu. Kalimatan xayyibaan gartee hayaata isin haa tolchu. Kalimatan xayyibaan warra jiraate isin haa godhu. Warra jiruun saniin tolte isin haa godhu. Warra jiruun saniin tolte Rabbi isin haa godhu. Kalimatan xayyibaan isin haa tolchitu. Hiree teessan haa tolchitu. Harkata keessan haa tolchitu. Barnoota keessan haa tolchitu. Teessuma teessan haa tolchitu. Kadhaa teessan haa tolchitu. Du'a teessan haa tolchitu. Qabrii keessan haa tolchitu. Kaafama keessan haa tolchitu. Akkasi gartee siraat keessan haa tolchitu. Akkasi gartee dirree maashara haa tolchitu. Akkasi hiree gartee mana lamaanii isin haa tolchitu. Warra hiree mana lamaanii gartee tolchitu Rabbi isin haa godhu. Akkasi gartee gaa warra isin jiraatu isin haa godhu. Miftaa waa cufaa isinii haa godhu. Khaznaa waa cufaa isinii haa godhu. Baankii waa cufaa isinii haa godhu. Akkasi gartee gaa goda dheebaa isinii haa godhu. Warra goda dheebaa taateef Rabbi isin haa godhu. Warra saniin milkaa'u isin haa godhu. Warra san milkaa'u isin haa godhu. Kalimatan xayyibaa milkooyinaan humaa nafnee qulfii waa cufaa harka isaanii taate Rabbi isin haa godhu. Akkasi warra qulfii waa cufaa harka isaanii taate Rabbi isin haa godhu. إلهنا ربنا واغفر لنا ذنبنا. أبشر يا أبو يوم مفتاح ربما ربنا. إلهنا ربنا واغفر لنا ذنبنا. أبشر يا أبو يوم مفتاح ربما ربنا. إلهنا ربنا واغفر لنا ذنبنا. أبشر يا أبو يوم مفتاح ربما ربنا. إلهنا ربنا واغفر لنا ذنبنا. أبشر يا أبو يوم مفتاح ربما ربنا. آلا چلے أما خجم بشاوني وصون صبر تاو خودم مرانني وصون صبر تاو خودم مرانني. آلا چلے أما خجم بشاوني وصون صبر تاو خودم مرانني وصون صبر تاو خودم مرانني. آلا چلے أما خجم بشاوني وصون صبر تاو خودم مرانني وصون صبر تاو خودم مرانني. واسم صبرتني تيزني ور مراني میں بجنا اسم صبرتني تيزني ور مراني میں ربنا. إلهنا ربنا واغفر لنا ذنبنا. تدبرت دبرت نتند بسنگنا. إلهنا ربنا واغفر لنا ذنبنا. تدبرت دبرت نتند بسنگنا. إلهنا ربنا واغفر لنا ذنبنا. تدبرت دبرت نتند بسنگنا. إلهنا ربنا واغفر لنا ذنبنا. تدبرت دبرت نتند بسنگنا. بود دبرت ولي شرطين بسنگنا. آمين. Tikkaa keenyattis Rabbiin deebisin. Gabaree teenyatti illee deebisin. Magaalaa teenyatti illee deebisin. Booka ciisu jiru Rabbi haa milkeessu. Ka baadiyyaa jiru Rabbi haa milkeessu. Ka fagoo jiru Rabbi haa milkeessu. Ka xiqqaadhaa Rabbi haa milkeessu. Ka ooyiruu keessa jiru Rabbi haa milkeessu. Ka mana jiru Rabbi haa milkeessu. Ka magaalaa keessa jiru Rabbi haa milkeessu. Ka ciisee aammin jiru Rabbi haa milkeessu. Ka ciiftee aammin jettullee Rabbi haa milkeessu. Shamarranis Rabbi haa milkeessu. Shabaabaas Rabbi haa milkeessu. Haawwanis Rabbi haa milkeessu. Dhiiraas Rabbi haa milkeessu. Warra halkaniitis Rabbi haa milkeessu. Ka guyyaallee Rabbi haa milkeessu. Ulamaa'is Rabbi haa milkeessu. Darasaallee Rabbi haa milkeessu. Daanyaa biyyaallee Rabbi haa milkeessu. Bulchaa biyyaallee Rabbi haa milkeessu. Abbaa araddaallee haa milkeessu. Abbaa gandaallee haa milkeessu. Akkasi gartee warra wajjin jiraannu cufa Rabbi nu haa milkeessu. Ka du'aa'ii naa godhaa jee nu dhaammate cufa Rabbi haa milkeessu. Obboleessa keenya kan nu dhaammate Rabbi haa milkeessu. Obboleettii teenya ta fagoo jirtu ta du'aa'ii naa godhaa jettu cufa Rabbi haa milkeessu. Taas jirtus Rabbi haa milkeessu. Kanu bira jirtu haa milkeessu. Kanu bira hin jirres Rabbi haa milkeessu. Cufa gartee nama Rabbi naa kadhadhaa jiru cufaafu Rabbi nurraa haa ta'u. Warra raamaan ta'eef Rabbi nu haa godhu. Warra raamaan ta'eef Rabbi nu haa godhu. Kasi haajaa cufaafu Rabbi isin haa baasu. Warra raamaan gartee gaa milkii addaatiin galchi Rabbi isin haa godhu. Haajaa adda addaa warra gartee tajattanii kadhattanii mitan ji'in illee isinii haa kennu. Ta himattanii mitan himatan illee isinii haa kennu. Tan isin beeytanii mitan beeyin illee isinii haa kennu. Akka godhe godhee gartee teessaniin walitti isin haa baasu. Ka godhe godhee bakka teessan Rabbi isin haa kaasu. Ka godhe godhee qamisa keessan isinitti haa kaasu. Ka godhe godhee hiree teessan milkii isinii haa godhu. Hongoo gartee mawjaa isinirraa haa qayyaru. Warra raamaan gartee mawjaa irraa qayyare Rabbi isin haa godhu. Akkasii warra wal jaalalaan milkaa'u isin haa godhu. If dura Rabbi isin haa qabu. Warra raamaan if dura qabe Rabbi isin haa godhu. Raamata isaa Rabbi nu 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 haa godhu. Kan qalbiin nama keenyaa cuftitti dhaabbatte gartee raamata Rabbi nu haa godhu. Akkasii gartee majlisa ka biyya gartee gaa mijjaa tole jedhanii gartee Rabbi nu haa godhu. Jaarmaya kheyriidhaa gartee gaa ka biyyatti illee gartee mijjaa tole Rabbi nu haa godhu. Akkasii mijjaa gartee yoo duraan hin katabin illee Rabbi nu haa katabu. Ammuma Rabbi nu haa. Amiin. Eeguma majlisni kun jaarame caamsaan nu jabeeyse kajaniime eegasuma furamne kajan Rabbi nu haa godhu. Furmaata ganaa dheedhii namaa bilcheeysuu miti gartee gaa takkuma roobumaa fi amman nama dhaqqabu Rabbi nu haa roobu. Rooba akkasii takkaan agarre kajan Rabbi nu haa roobu. Aboo guddina akkasii takkaan agarre jan Rabbi nu haa guddisu. Aboo gartee gaa gatii akkasii takkaan agarre tajan itti nu haa godhu. Aboo gartee mul'atinsa akkasii takkaan agarre kajan Rabbi nu haa roobu. Akkasin rooba gabaree cufaa gartee gaa makiinaa roobu Rabbi nu haa roobu. Akkasi gartee gaa rooba makiinaa Rabbi nu haa roobu. Ka koobraadhaa Rabbi nu haa roobu. Ka makiinaa manaatiin gartee haadha manaatii hojii deeman Rabbi nu haa roobu. Makiinaa bobbaadhaa if keessa qabu Rabbi nu haa roobu. Ka ayisuusuu qabu nu haa roobu. Ka makiinaa gommaa 10 qabu nu haa roobu. Ka gartee gaa yuudii qabu nu haa roobu. Ka gartee ayisuusuu qabu nu haa roobu. Ka makiinaa gommaa 22 if keessaa qabu Rabbi nu haa roobu. Ka gartee keer if keessaa qabu nu haa roobu. Ka maarshidis qabu nu haa roobu. Ka voolvoo qabu Rabbi nu haa roobu. Ka salaam baas qabu nu haa roobu. Ka iskaay baas qabu Rabbi nu haa roobu. Ka qixqiixi qabu nu haa roobu. Akkasi gartee makiinaa namni deemuun cufa if keessaa qabu Rabbi nu haa roobu. Ka haajaa fi gartee hajjiillee if keessaa qabu Rabbi nu haa roobu. Kasin rooba isaa gartee kanama jaaru saniin Rabbi isin haa jaaru. Rabbi gartee isin haa jaaru. Saniin Rabbi isin haa miggaaru. Saniin jaarmeen isaanii warra tole Rabbi isin haa godhu. Boo qamisa isaatiin isin haa faayu. Bareedina isaatiin isin haa faayu. Iimaanaan isin haa faayu. Taqwaan isin haa faayu. Ilmiin isin haa faayu. Jaalala isaatiin isin haa faayu. Jaalala isaatiin isin haa faayu. Kennaa isaatiin isin haa faayu. Isin jaalachuun isin haa faayu. Warra gartee maammila isaa rahmaan godhate Rabbi isin haa godhu. Muqarrabtoota biratti isin haa dubbatu. Muqarrabtoota biratti isin haa dubbatu. Boo samiidhaa isin haa himan. Jibriilitti isin haa himu. Ana balufaa jaaladhe Rabbi isin haa jiru. Jibriil malaayikaa addunyaatti isin haa himu. Malaayikaa samii addunyaarra jirtutti isin haa himu. Warra jaalalti kasiin lafa buuteef isin haa godhu. Awaajiin jaalalaa samii isin haa baasu. Awaajiin jaalalaa samii isin haa baasu. Jibriilitti isin haa himamu. Jibriil samii addunyaa tanatti isin haa himu. Achiin qeebaltiin lafatti isin haa buusu. Warra samii awaajiin jaalalaa baateef Rabbi isin haa godhu. Ka maqaa keessan beeku isin haa beeku. Ka maqaa keessan beeku isin haa beeku. Ka waan feetan beeku isin haa beeku. Ka waan isinirraa buqqaasu beeku isinirraa buqqaasu. Ka waan laalaan isin baasan beeku laalaa isin haa baasu. Kasi waan namaan jiraachisan beeku isin haa jiraachisu. Akkatti namaa jiraachisan beeku isin haa jiraachisu. Warra jiruun isaanii diin taateef Rabbi isin haa godhu. Abbaa mattaawaqaa Madiinaa isinii haa kennu. Mattaawaqaa Ansaaraa isinii haa kennu. Mattaawaqaa gartee Muhaajiraa isinii haa kennu. Aboota Abdirrahmaan bin Awfifaa isinii haa kennu. Abbaa mattaawaqaa Ansaaraatii warra jiraatu isin haa godhu. Gandi keessan akkuma jirtanitti Madiinatal Munawwaraa isinii haa taatu. Kootaan keessan kootaa Madiinatal Munawwaraa Rabbi Madiinatal Munawwaraan isin jalaa nafini bakkuma galtanitti isin jalaa haa galtu. Bakkuma galtanitti isin jalaa haa galtu. Bakkuma galtan milkiin isin hojii haa yaatu. Bakkuma teessan isin hojii haa teessu. Kasi gartee bakka takkatti illee isin jalaa nafini. Bakka takkatti illee isin jalaa nafini. Qaamni keessan sodaa isaatiin isinii haa jaaratu. Qaamni keessan sodaa isaatiin isinii haa jaaratu. Waalaa zaalika bihaqqi subhaana rabbika. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya aziz ya karim ya Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم.